Guddifni ijoollee akkaan ulfaata. Ijoolleen homa haadhaa fi abbaan isaa irratti guddise irratti guddatti. Keessattuu haati yeroo ijoollee guddiftu biqiltuun haati ijoollee keessatti biqilchitu waan guddaadha. Ijoolleen xixiqqoon yeroo haati sujuuda gootu yoo haati ruku'a gooti. Yoo haati gara masgidaa deemte bakka masgidaa dhaqxi. Yoo haati sirbaa taate ima sirbiti. Yoo abbaallee mana keessatti kama qaaqaa taate ijoolleen nama qaayixi. Waanuma haadha abbaan mana keessatti hojjetu irratti guddatti. Yeroon jalqaba guddisa ijoollee yeroo isiin xiqqeenna qabdu kana. Jaalala islaamummaallee yeroo isiin daa'imummaa qabdu keessatti oomishan keessatti uuman. Ijoolleen haadha keessattuu haati guddisa ijoollee keessatti bakka guddaa qabdi. Sanirraa haati odoo wayita ijoolleen xixiqqoo seenaa sahaabaa itti himaa guddifte. Seenaa saalixtootaa itti himaa, seenaa ulamaa gurguddaa itti himaa odoo guddifte sanuma qabattee guddatti. Akkas ta'a jettee guddatti. Odoo haati wayita gara masgidaa deemtu qabattee masgidaan deemte. Wayita akkanaan teettu odoo qura'aana biratti qaraate ijoolleen qura'aanuma qara'uu sanarratti guddatti. Maqaaxiyaa tokko nagarre ka ijoollee moobaayilaa fi qura'aana wayita wal bira kennaniif moobaayila diddee qura'aana fudhattu. Haadha jala guddatte jecha haadhatu iyyuu mana keessatti qura'aanatti waa hilooma, qura'aanatti saahiboome. Kitaaba dubbisuu irratti haati waan xiyyeeffattuuf ijoolleelleen kitaaba saniif bootti. Yoo haati sujuuda gootullee waliin sujuuda gooti. Sanirra guddatti jecha. Kanaaf haati guddisa ijoollee keessatti bakka guddaa qabdi. Kanaaf ati yeroo gara waan khayrii deemtu ijoollee ta'e qabattee yoo deemte gara masgidaa fa'a gara bakka daawwaa ijoolleen ta'e kanuma jaalataa guddatti. Kaasettii islaamummaa, kaasettii waan diinaa, kaasettii muhaadaraa dhageeffachuu irratti ijoollee guddifte ijoolleen sanumatti irra guddatti. Yoo ati ijoollee ta'e lafa dhiituu irratti biratti sirbuu biratti argite haasa'uu kanatti guddiftee wayita waa arrabsitu laallachuu dhabuu. Ilma haati akkanaa, ilma abbaan akkanaa, ilma akkanaa, ana akkanaa ta'i maali jecha baalagii kanarratti guddiftee ijoolleen gaafa guddatti baalagii masan taate jecha. Kun waan haadharraa ijoolleen qadhaabattu. Seenaa ajaa'ibaatu iyyuu dabre as dura akkaataa ijoollee itti guddisan. Ijoollee guddisuun bakka guddaa qaba. Gaaf tokko Abdallah ibn Abbaas adaadoo isaa bira bulee Maymuunaa jaartii nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam sirima rasuulaa fi haati mana isaanii ciisanirra wajjin ciise gara lukaa garga'aanurra. Mucaan kun rasuula rabbii bira bulee hirriba rafaan bulle waan rasuulli dalagan eegaa bule. Rasuulli rabbii alaihi salaatu wasalaam wayita halkan walakkaa gahe ka'anii bishaan waddaatan. Mucaalleen suuta ka'ee akka isaan hin arginetti dhaqee waanuma isaan godhan akkuma isaan waddaatanitti waddaate. Rasuulli rabbii ol ka'anii hirriba ofirraa riganii aayata 10 suuraa aakhira suuraa Aali Imraan irraa qara'anii wudu'a godhanii tolfatanii wudu'a isaanii ka'anii salaataaf dhaabatan. Abdallah ibn Abbaas illee huma rasuulli godhan san godhe. Eegana eessaan dhaabate salaatuuf dhufee karaa bitaatiin dhaabate. Rasuulli gurra micciiranii gurra qabanii gara mirgaa dabarsan. Argite? Eegana hoo rasuulli rabbii salaatanii haga silaa salaatuu qaban rakaa lamaan eegatii witrii salaatanii eegatii ciisan jedhe Abdullah Abbaas. Mu'adhinni itti dhufee rasuula rabbiitti waa'ee salaataatiif isaan kaasee eegana rakaa lama artanii khafiifa isii salaatanii gara salaataa bahan jedhe. Kan hundi ilma daa'ima wayita san isa inni Abdullah Abbaas kun ilma xiqqaadha. Waan rasuulli rabbii hojjetan kan hojjetuun isaa maali dharee? Guddisa bakka gaariitti guddachuu isaati jecha. Guddisa bakka gaariitti guddachuu isaati. Hatta haasawa keessatti ijoolleen abbaa haadha fakkaatti. Aishaa waan jette hin dhageenye namni haasawa rasuula rabbii fakkaatu akka Faaximaa hin jiru jette. Faaximaan rasuula rabbii fakkaatti haasawa keessatti sagaleen isaaniitii fi sagaleen isii wal fakkaatan jecha. Ma'anaan kanaa ijoolleen waanuma haadha abbaan godhattu godhatti jechuu. Ijoolleen baalagiin amma
addunyaa irratti nuti agarru tuni tama mana keessatti akkasitti baalagummaa irratti guddatte. Gariin isii xiqqeennaan ta guddatetu nama xiqqeessa, nama salphisa. Xiqqeennaan hatta hiriyoota isii keessatti illee wayita daa'imummaa qabdu gad-aantummaadhaan yoo guddatte gad-aantummaan sun itti dhagahamti jechuudha. Gootummaa irratti yoo guddatte illee gootummaa santu itti dhagahamaa sanumaan guddatte jecha. Ati ijoollee ta'e wayita guddiftu akkamitti guddifta? Waan bareeda irratti guddisi, gootummaa irratti guddisi. Siigalee waa sadaqachuu irratti guddisi. Ijoollee dubaraa yoo guddifte hoo haala keessummaan jirtuun sagalee ol fuudhuu dhabuu irratti guddisi. Mana keessatti wayita keessummaa bira dabartu adabaan bira dabaruu irratti guddisi. Nama ulamaa yoo agarte karaa jalaa goruu irratti guddisi. Ija babaaftee dhaabachuu miti. Guddisni ijoollee akkaan ulfaataadha. Kanaaf ijoolleen homa abbaa fi haati mana keessatti gootee guddifteen gadi baati. Wanti hawaasa jeequ kun amma ijoollee akkasitti guddisni isii gara malee ta'uun hin mala. Kanaaf guddisa ijoollee keessatti hin laafina. Jajjabaadha.